إن شاء الله وانا كمان جالد هلو منكي بني منكي هاي ما انت تيسين حبيبتي ستوب قصدي سي أكمل النجا قبضاتي هيا لنا إذا كومنت دي إنما إني أقدر تهجرا هاي مالي في نجرين أركي كم تنكر والله أنت كاسي كومنتي وأرجو كومنت متى عادي بسنا غير الرومانسي أرجع دافو كم يجي إرتاني باجي جراتن إنت كمان باسا سبافة توصلتين سباسة يتقف سبافة تاتي سلا درودي من نتابيتنا أكم نجامتي جرا الحمد لله لما يكون مارست أجامة مسا كانتي أكم jechuun aara keessaa baatee jirtaa miira keessaa baatee jirtaami jechuu barbaadeeti. iftaan fansii deebisa. Okay garuu sirrallee hin beeku jechuun kabajansiif qabaa jaalalti akka nama goone hin qabdu jechuun fiilimarrallee anuti akkas taa'uu baannullee fiilimarratti suma arkinaa ollaayii suma arkinaa sillee numa arkinaa kanaafuu bakka wanta rabbiin jee addunyaa kanarratti ati hin beekta waa'ee quraanaatillee wanta rabbiin jee malee hin ta'u wanta rabbiin umrii kan kee guutuu si miidhurraa guyyaa hanqa muraasaa si miidhuutu wanti dhabeeti waggaa guutuu umrii kee guutuu miidhamurra ilmoo harkattee miidhamurra rakkaturra hanqa guyyaa hanqa kana cinqamtee karaa nageetti gaafa rabbii si baasu deemu si fattana. Rabbiin waan nageetti gaafa si baasu deemu karaa nagee gaafa si garus deemu jireenya bareedaa gaafa si jiraachuu deemu cinqii keessa gaafa tokko jireenya bareedaa gammaddee teessee baraan akkasiin tureettee faayifi koofalta si galee miti. So jireenya bareedaa guddaa si eeggatu jira laal waan bareedaa rabbii siif kaa'ee jira kan nutillee itti ajaa'ibsiifannutu si dura jira jechuudha. So sayyaadadhuuti. Fataa jee bakka rabbiin waan tokko si uumee siif kaa'ee jira. Waan akkasii na dhaga'amu wallahi. Aarsaatti kafalan baay'ee takka nama dhibdibee taate. Yaa amaarri maal jaanii beektaa? Mana abbaa laargillik jettee tadeemtee jira sammuu dama mana abbaa teeluun illee tajattee dhuftu jira jaan. Takka maal abbaa keetiin sii godhattee deemti takka immoo maal abbaa kiyyaan siif tahaa jettee dhufti. Taakkas jettu san rabbi siif haa kan maaliin siif ta'a. Taati siifin taa'ettee jala fiidee jala boocoo osoo hin ta'in akka abbaa manatti dubartiin takka ajajamuu qabdi. Tasi dhageessu tasiif maramtu koottu yoo ittiin ta dhuftu osoo ati koottu hin jeen ija keetirraa beeytee tasitti dhuftu. Rabbiin taa akkasiisan sii qopheessuu danda'a. Okay? Dhageessu dubartii sin dhageenye takka dubartii jechuun jala deebisu takka ilmuurraa dhaluurra ammaati rakkattee talaala jechuun ibaadarratti illee siif guddistu karaa nageetti illee rabbi sii guddistu rabbi siif haa kennu. Humaa takka ifin ajjeesaa ifin maarree godhaa akka dur jettu san waan akkanaa yaadullee hin qabdu jechuudha. Smaartii ta'uu qabda bakka rabbiin naaf hin qoonne waan jedhamu tokko sirran beeku garuu dhiifamaa. Rabbiin naaf hin qoonne waan jiru tokko sammuu keessatti amanii bakka. Waan naaf kaa'ee qaba rabbiin. Rabbiin barnuti bar addunyaa kanarratti nama hedduu wal jaalatee adda baara. Osoo namni kun jarri kun adda baanii fa'aa warra jennu jira jechuudha. Miidiyaa kanarratti illee yuutuuba irratti illee warra arginu. Anta akka arra sagalee naabboo ichaa fi bilbila naa dawwalamee fi akkanatti manguddummaanatti ergatan takka argin maali boo uummanni akkana gammadu jeetan subhaanallah. Ani immoo ta'u uummanni gammadu caalaa ani immoo baay'ee baqqaa hin jiraa miti. Anaaf immoo naaf gammachuudhaa miti. Uummataaf gammachuu ta'u immoo anaaf gammachuudhaa miti. Ammoo ammatanii caalaa obboleettii islaamaatitti sitti immoo ati miidiyaa qabdaa obboleettii tana haqa islaamummaa walirraa qabdanii hanga feetelloo taate isheen dubartiidha. Wanni akkaan nagadisiise keessa wallaahi ijoollee teenyita uummata islaamatan guyyaa qiyaamaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra duraatii fi warra boodaatii irratti dirree takkatti rabbiin isaan dhaabee salphisuudhaaf ta'a. Akkamitti kanaan jennaan taate suuraa ishiin gaafa kiristaanummaa keessa jirtu
taqullaa dhaabbattu olii gad oofanii har'a suuraa saniin obboleettii ofii qullaa dhaaban jechuudha. Guyyaa qiyaamaadhaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala jazaa isiniif kafalaa dhiisaa naaf ishii yoo wal dhiifne takka ani yoo nan ishii dhiise naaf ishii yoo gargar baane carra dhageessanii ani sababa kiyyaanis ishirratti duuluunis gaarii miti abaaruunis gaarii miti bultiin tun yereen carraadhaa namni tokkollee akka hin toone yaa obboleettii atis ilaaltee biran kutanii irraa dhaabbadhaa je'iin billaa aleek islaamummaa walitti qaban isaa jedhanii. Muhammad Bayaan dhaggeeffadhu. Maaltu jira? Israa'elee hin beeku. Isiin ofirraa dhorkite san jechuudha. Maaliif jennaani nama miidiyaa kana dhorkitee hin dandeessu. Warra miidiyaa kana dhiisaa jechuurra jireenya mataa keetii jiraadhu. Isiinis afaan qabdii, miidiyaa qabdii, afaan beektu ofirraa dhorkitu. Bakka isii jechuun namni isii arrabseef yoo amantii keessaa baastee illee haa baatu. Maaliif jennaan amantiin ta namni arrabsee keessaa bahu miti amantiin musliimaa. Dhakaan darbatanii namaan dhakaan darbatee amantiin teenya amantii namni dhakaas darbatee jijjiirattuu miti. Amantii namaan na arrabsi ilma namaatiif jettee amantii jijjiirattu yoo ta'e san mirga qabdi jechuudha. Garuu amantiin teenya amantii ilmi namaa daangaa yoo sitti dabre akka malee si godhe yaa maayikitu quraana keessatti akkasii toore quraana barattee taana quraanni ja'uu baatu ilmi namaatiin baana malee waa'ee quraana miti ilmi namaa akka fedhe nama godha maayikii. Maayikiin beekte ilmi namaa hangamta akka itti nama maraachuu hin beekte. Dhugaadha ammallee akka narkutti hin jaalattaani sanifuu amantii keessaa akka hin baane maalisa amantii keessa amantummaa bara amantii keessa akka hin baane hin jenne barlaa sababuma islaamummaatiifuu isii haa kabajanii haa dhiisanii maa islaamummaan nama kabajaan jettu nama gara keessan dhufe simadhaa jette malee ofirraa baasallee isiin jettu waan ta'eef kanaaf akka warra jala jirtanillee akka irratti hin duulle akka hin tuune dhiisaa isin jechuu barbaadeeti namoota kan dogongorran jiru dhiisaa bultii namaa keessallee hin seeninaa. Bakka anillee yoo feetan gowwaa harargallee naan jechuun ni dandeechan ani nama fayyaa qabu nama gowwallee miti. Bakka namni waan namaan hin jenne qabu waan ta'eef kanaafuu dhiisaa isiniin jennaa jireenya mataa keessanii isinis jiraadhaa ishinis jireenya mataa ofii haa jiraattu anis jireenya mataa kiyyaa nan jiraadhaa isiniin jechuu barbaadeeti ulfaadhaa galatooma ol nagalchuu keetiif galatooma okkee. Eenyuma keetti jaaree jireenya keetirra xiyyeeffadhu amma booda. Abshir fuuldurri amma jireenya keenya malee jireenya uummata kanaati miti. Waan ta'eef uummanni yoo jalaa hafa. Dhugaadha jechuun ofiifuu gaafa ati jalaa hafte beektaa si jalaa hafani gaafa zim jettee mana kan kee ol cufattee buna dhaabbattee haizoo gaafa ati jette aboo ibaluun sun eessa kote siin jedhan akka waan waasii qopheessaniiti. Hin dhabamee bara ajandaa isaa dhabne ayi bara uummata ajandaa akkanatti oowwar gabbaanii hin dalagatan ajandumaa nama eeggatan beektaa amma ganaa bulii ajandaan hin jirtu. Fuudhuuf deemte jaanii dhugaadha. Amma baruun siyaa magaa baruu sargii qophaa'e. Baru sargi baru as baatee ililchuu qabda. Ililchuu ajaa'ibaa tan. Wayii guddiidha. Jechuun boru fuudhu deemtaa akkamitti ta'a akkas boruma fuudhu wal taatanii walii galtanii jiru. Hayaati maal jechuudha soqaa jirra siin hin jennate erga edaati as. Aara keessa nama quraana irraa fi nama quraana markaza irraa deemu quraana qaree kara manaa galu buutuu deemta moo walii galtanii jechuu fedheeti ammas yaa'ii biraa nutti hin fidin jeeti bar. Tanuma argan kararraa qabanii butanii achi geessanii ofiifuu gandi miyyoo isaanii barbaadanii manguddoo itti erga namaa butaan shari'aa keessa hin jirtu. Eessa jirta gandi keessa kamii dubartoonni manatti ol gala. Manuma warra ustaada yookiin nama sitti dhiyaatu geeffattee ture. Beeraa olaanaa qolla baay'atu jettee nuti manguddoo geeffatta deemte. Galgala magariisa subii butuu deemta silaa yaaboo gudii bara. Alaala guyyaa butan malee halkan hin butan. Osoo namni isa argu. Amma booruu saayii rakkanne wallaahi yaaltaan. Amma booruu qabuttu jala deemna jechuudha. Hayyee gaa tanuma iqaama uffattee buti akka nuti illee arginee irraa dubbanneef. Xiqqoodha bar.
ati gaata qolloo san ta'e inta nama jiddii gara isaa itti wayyaadha. Duruu laaltee jirtaani? Duruu laaltee jirtaa maale nama nooman laala jettee taane bara. Hoyyoo feete. Assalamu alaikum. Nama sawwacii itti baaftee deemi laala jettaan. Assalamu alaikum Ustaz Bayyan. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Na beektanii Ustaz Bayyan ana. Ati guyya meeqa siyaamna nama jalaa boonti ati warra sheekota kanan dubbiftuun sa'aan sodaa. Ani boonu bar yaaboo lafaa fardaan si barbaadee kunoo mubaarakiin miseenjara kee sila maaf na barbaadu. Bakka ani doktora beektaa doktora jaalalaati ni beektaa wareegaman ani jaalalaa kaffalee ani kiloroksii dhugeen tarrafee kunoo maakii rabbii gadi na cinaa turtee si galee giggimmi jedhee mucaanaa fiddanuu malee jennaan maakiin mucaatti bilbiltee kootu jennaan ani siin fadhuu maakii na dhiisii jedhee jechuudha jaalalti dirqiidhaan hin ta'u jedhanii. Isheen afaan jaalala beekaa jemmalee akka durriyyatti dubartii haasa'isiisuu. Ati immoo nama jaalalaati garuun sitti aareen ture duraan dhugaa garuun yeroon immoo keessa lixees ilaaluun na azzansiiste si malee maaliif jaalaltii fala gooftaati. Ati abbaa jaalala. Fala gooftaati rabbi si haa yeroo jeetan du'aa isii godhaaf ishee jaarsa ajaa'iba. Ani baay'ee na azzansiise Ustaaz Bayyaan yaani jaalalatti namni qoosu. Dhugaa jaalala dhugaa jaallate. Osoo boochee dhugaa rabbii maqaa dhooyteetiin baana. Fatiyaan ni bochi baay'isawii boyisiinis TikTok kanarratti sadarkaa tokko farra jirti. Jeehettee bochisiin. No Ustaaz Bayyaa ani na azzansiista beektaa maaliifi ati kuni nama jaalalaati wallahi hin bo'an Ustaaz Bayyaan yoo barbaadde yoo beetisi bo'an. Barbaadde ka bo'anii fi beekaa nama jaalatan irraa bo'anii fi kun baradda. No anis nama jaallatee bar Siinis bar nama jechuun amma dura jechuun wallahi taarika dhugaati Ustaaz Bayyaan Fatiyaanii amma dura isii tana hedduu mucaa tokko mucaanii warra awwadaayi maqaan eenyu ture isa Fatiyaa? Mu'aaz jedhama dhageessi hima. Mu'aaz jedhama emmi jettee gisee hunda miidiyaa kanarraa maraatti ni bochi nama Ameerika irraa dabaree micoon tun kaayiroo jirti maakii deemi dubbisi xiqqoo gorsinaan jaan. Hayyee waayillee gorsa illee beeku gara xiqqoo hin jajjabeesse jeen gisee mana dhaqu Fatiyaan tiyyaan kiloroksii bitatteetuma dhuyideef shanti beekte keessatti ani quban qabu an ciisutti hin jira jechuun bultuu malee deemtu na jettee. Akkasii laayifii baneetiin yaa Oromoo micoon edda kun intarvii godinarra duute ishee Kadir Martuufaan qeerroo manatti yaamanii rabbii gaditti qeerroo iyyee laayifii irratti uujeetiin laayifii irratti nama yaamee qeerroon dhuftee hulaa cabsitee mana yaalaa geessite sababa jaalala kiloroksii dhuyidee jechuudha. Wallaahi. Mucaa warraa wadaay tokko jaalattee. Wallaahi rabbi si haa gammachiisu abshir wallaahi rabbi si haa gammachiisu. Akka malee jaalalaan miidhameedha. Ammallee jechuun ni bochisi. Namni jaalalaan miidhama. Qoy namni jaalalaan namni waa argate namni waa arge akkamitti deebi'ee miidhama. Ana osoo waa argate deebi'ee hin miidhamu dhugaa rabbi. Bakka anasi wallaana Bayyaan kana booda walii bilbila kee argadheen jira. Anas. Namaati gaama. Osoo waa arge jechuun naan galle maal jette? Osoo arge jechuun erga isheen heerumtee amma dura. Ahaa. Nin qaba durbummaa nin qaba nama durbummaa jedha. Qabama wayi. Okay. Ustaaz Bayyaan maal feete narraa? Lakkee namaa tokko sirraan feenani. Maayikii raatiitti jaalalaa qabee jennaaniin erga mudura waa agarte maaliif jaalalaan qabamtiin jedhe uftee adabattee ibaadaa gooti. Namni tara takka waa qammase ibaadaa goggodu qaba. Maaliin qammase jaalalaan qammase malee Makasan rabbi si haa jaaru biyaan si jedhamu waan bira uummanni jira sagalee nama waraaba. Ay idaatan akkamisa ani kan hin jiru garuu dhiifamaa gaaffii takkisin gaafadhu. An uummanni kun sagalee nama waraaba.
osoo waa arge gisee jettanii akkuma dhalattanii jirtanii isa. Yaani takka dhala argitanii tuqxanii beektanu jechuusiiti. Anatu adda isinii baasa. Dhiifama wallaahi ilaalin kun dhiifama akka bira namni takka fuudhe ilaa dhugumatti namni dubartii takka karaa halaaliin fuudhe imaana qabaa qalbiin isaa hin bololtu alatti gadi hin deemtu yeroo hunda jaalala jedheen erga takka waan argate yookaan quraana qaraa yookaan gara fuulduraa wantaatti deema akka keenyaa kunfaan katakkaa waa hin ergin kana namni irra laalu hin jiru dhiifama. Kaan immoo anamma kaan irra laalaa ittiin koobla dhugaa rabbi. Dhaabbadheen gaafadhe bar namni waa arkee sila akkanan ta'uu yennaan gaaffii irra dhaabbadheen gaafadhe bar akkas wayi na aartanii garuu. Maal? Wayin isin aarsee gaaffii yerratti. Akkam? Gaaffii teetira ta'am? Ustaazi na biran jiru waan an gaafadheen raanfattee hayyee bakka dhiisi. Maal akka nama tokkotti maal waan si qarqaaru ni jira? Maal jettan? Dibbaddaa yeema shabakaa deebi'ee. Hayyee dhiifama. Akka nama tokkotti waan isin qarqaaru ni jira. Dubartii buttusan keessatti waan si qarqaaru ni jira. Karaa cufuudhaan qeerroo yaamuudhaan waan akkasii yaa dubartii boru butamtu irratti. Laa beeyta waan Oromoon tun ajandaa fi hamilee nama cabsu jaalatti beeyta anarraa waa hedduun arge